Faaxeetii yaa nama deemuu fi bakka siin jedhe san gahee dhufa. Midhaan kana mooyyatti naa naqaatiin na eegi. Ammaa deebi'aanuu gadi hin taa'u ummatan ofirra deebi'a. Karamni yaaden taatu karabbi yaade malee tunillee galte achi gaheetiniin deebi'a anuu ammaa ofirra deebi'a. Tolchi irraa gadi dhahi hagan deebi'utti baay'ee tumee eega jetteetiniin walii wannaan gatin mooyyee takkallee yoo tumte homaa homa rogaa tumi na eegi malee wannaan gatin narraa midhaan narraan balleessin ani deeme. Intala faate akkam goote midhaan rabbii jedhi. Hin beekaan amala kee. Ani amala kee hin beeka mooyyeen geettee gadi rartaa isheen meellaan akam tume naan jettu kana mee kenne. Allahu akbar akkana tumani rabbii jedhi midhaan ani guyyaa meeqa gadi afee aduu nyaachisee aduu tanaa hin argatani. Lafti ganna aduu tanaa hin argatani horoomaaf tumadhee kaayadha jedhee akkami akkana narraa balleessita. Simatu itti raree tuma malee kuni amma tumame jedheetiin ani walitti hin maku. Itti dachaaftee tumta akkasumatti achi haa taa'u. Maal ani soo akka ganamaatiyyuu ijoollee dhiiraatiin dhahaa naa baasaa jedhe. Ima naa dhooytee naa baafte haga qursii namni godhuufiyyuu. Waa haga ganama namni waa itti kennu osoo naa dhahaa jedhanii naa dhooyte. Anaa si abdate beekaa bara. Ima si abdadheenillee. Teessanuma horoomuma teessanii dhalaan zamana kana horoomuma teessanii. Akkami waa tumattanii nyaachuu hedda. Ani namatti illee hin kolfine teetu laddumaa baasuma teetu. Badata warra abbaa ebalu. Badata. Mooyyetti waan naqattu akkanatti bitteetiin hin duqeetii moo daqiiqaa jedhan san marqite jedhan san. Akka gaafa haati gurgurteeni mooyyee hundaas hin baafne jedhan. Abboon isitti illee hin kolfine. Isii illee kabaalee diidaa irraa haasa'ee dadhabe ani isimatti illee hin kolfine faateeti yoo rabbi akkana godhee hin beeku malee. Abboo rabbi si haa qajeelchu mi'attiin nan. Rabbi si haa qajeelchu anti yoomaayyuu teetumaafuu rabbi si haa qajeelchu. Aduu lixxe midhaan narraa balleessite simo.